qabeenyi kiyya kan ummata kiyyaati. Yuunivarsiitii Riift Vaalii. Dinqoo. Dinqoo Dayyaas. Dinqoo sanyii gootaa abbaa Oromootaa caa qabsaa'otaa abbaa OBS jiraadhu dagaagi sinseeniin qilleensi. Dinqoo abbaa qeerroof qarree sanyii Oromootaa bulii nuuf jiraadhu dinqoo ati goota. Maal jedhee si waamu maqaasiif moggaasee kan kennee hin fixne qabeenya harcaasee leenca koo siin jedhu sagalee ol kaasee. Innuu sixinnaata dinquu siin maaltu qixxaata. Qilleensa urgeessitaa tokkummaa nuu biifte fala keenyaan kaata yaada Oromootiin ciifte rakkataa gargaarta dhibamaa yaalchiste wallaalaa barsiiste dinquu abbaa hiyyeessaa OBS dhaabde bilisumsaa qilleensa. Dinquu abbaa hiyyeessaa OBS dhaabde bilisumsaa qilleensa. Dinquu abbaa maraa nama geessa garaa agarsiisaa karaa wal barsiisaa baraa ija tokkoon ilaala Oromoota maraa. Maal garuu arjaan akka keenya dhalanne kanaaf karaa diinaa jibbinee baqanne. Eessa jirti laata haati dinquu deesse abbaan isaa garuu osoo nuuf lammeesse gooticha falmatee haqa qulqulleesse aartistoota sabaa saba isaaniitti dhaabbatu dinquutu gargaara kan seenaa hin yaadatu. Fakkeenya isiniif kaasaa olqabeen dubbadha maaliif an hasaasa. Dinquutu gargaara kan seenaa hin yaadatu halloo daawwee fi. Nuhoo goobanaa Ibrahim Aadamii Sayyoo Dandanaa isatu nuuf oolche lubbuu jara kanaa. Dinquu ilma Dayyaas abbaa gootamara gootummaa kee argee na gammade garaan seenatu si faarsa kunuu bara bara akka namaatitti bobbaanee galuuni akka sabaatitti uftaanee buluuni. Dinquu nuuf jiraadhu kun hundinuu siin qabeenya Oromoo hundaa gara fidhan daddabsaa afaan Oromoo kun reediyoo caccabsa jedhaa turan kunoo kaleenuu arrabsa. Leenca abbaa dhugaa nama geessa garaa yoo fiigu gadamsaa biiflee akka risaadhaa samiirra barara. Yaa dinquu Dayyaas maal haa jedhu tante beekumsatti dhabee sammuun na wareerte. Osoo lammeessite haati isa deessee gooticha falmatee haqa qulqulleessee garaa diina hundaa isa tuma deesse. Yaa waaqa dubbadhu ati waa'ee dinquu hunduu sitti salphaa homtuu isa hin cinqu. Dinquu leenca dhugaa kan qabeenya hin qusanne hundaa dhangalaasee kennee hin hifanne kennee hin fixanne yaa abbaa hundumaa nu sitti ufganne. Har'aa miti gaafa duriitu gaafa ifti takka hin jirre gaafa Oromoo cabsu angoon abbaa irre gaafa dachee Oromiyaa dukkanni keessa yaa'u gaafa hayyuun miiqaa afaan cufatee taa'u. Ati waa lama keessaa tokkicha filatte Oromoo gargaaruu qaba ofiin jette. Kaatee Oromoo gargaaruu qaba ofiin jette ka'eeti dubbata seenaan at hojjette. Waan nutti dhufaa jiru dursitee adda baaftee uummata Oromootiif OBS dhaabde si keessaan ilaallee argine gootummaa saba keenyaa abbaa dhaloota qubee kan jaalalaaf nageenya. Na haa komatu malee abbaan fedhe iyyee dhugaatee ni himaa dhugaa biyyaaf biyyee ati kennaa kenna rabbitu sunuu kenne aarsaa ati gooteen Oromoon as geenye. Har'as borus taanaan Oromoon si faarsaa nan buqadhan jinni nuu gooteerta aarsaa ati Oromoof dungoo hin dhaamini nurraa waca galtuun wachuuf hin laatini gurra. Abbaan fedhe jedhus wanta garaa isaa dhugaa jirtu dhoksuu maaliif barbaachisa? Gaafa Oromoon dhokate ifatti kan baafte dhugaa saba bal'aa isa kufe kaafte OBS dhaabde Oromoo addunyaa mul'iftee shira diimni xaxe harkatti kuffifte dinquu. Barreessee kan dhiyeesse weellisaa fi walaleessaa Gabbisaa Tolasaa. Arjaan OBS nuu baneera ija gurra lammiinuu ta'eera.